Shillimata argatte wala araggeeffan ijoolleen tun ijoolleen miinjee hunduu taphatanii shillimaata kunoo argatani shillimaata san irratti immoo mangooyin eebbifamu guutuu lamatu eebbifama isiniif eebbisa ani silaan abbaa gadaa ta'e Wani nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu irraa gora nu haa oolchu dogoggora nu haa oolchu bara bara nagaa nu haa godhu wal bira oolchee nu haa bulchu xinnaa nu haa guddisu guddaa nu haa bulchu kunoo birqii tana birqii taatu nu haa taatu faanti warra sanii nu haa tolu keenyallee isaanii haa tolu ijoollee walitti hortee haa bultu miinjee illee miinjee milkii haa ta'an waliin haa jiraatan garaa fayyaa haa ta'an biitti roobaa nagaa gadaan kuufaa gabbiin. Kan nagaan oolche nagaan nu haa bulchu dogoggora nu haa oolchu irraa gora nu haa oolchu kunoo ijoolleen tuni gwaaddanyaa fiqaaduti gwaaddanyaa dhugaa kan wal jaalatanii wajjin turan isaan haa godhu haadha manaa fiqaadudha wajjin jiraatanii wajjin horanii wajjin kan jiraatanii to boru kan biyyaa ta'u isaanii haa kennu kanaaf amma kaa gadaan kufa gabbe Daabii sababii nu oolchu ammallee alamii kan alamii dhugaa nu haa godhu ammallee kan ilma arganneetti gammannu nu haa taasisu ammallee gadaan kufa gabbe amma ablee fidaa kan.